Hacee abbaasaa goota gitan qabne beekaa calliste moo dhuguma sidhamne. Hacee eessa jirtaa si gaafata firrii. Akkamiin danda'ee kophaa keessiif ciise achi keessa dirrii. Hacee koottu jedhu ijoolleen keessi waamu. Atoo silaan dhuftu maalitti siif dhaamu. Akkamiin si ciibse mimmaan guddattu. Oromoon si waama kaateen dubbattu. Kolfaa fi tapha kee baacoo sana yaannee tirika ibsinee dhabne si barbaannee nuuf owwaachuu diddee lallabnee si waamnee maaliree hacee koo maal nutti mufatte nu obsite koodee garaa kee kutattee deemtee bakka malle sanuu bakka hin galle nurraa gara galtee dugda jabeeffattee deemsa marii hin qabne miila fageeffatte waa'een kee nu dhibe wallaalle waan isaa coraa keenya coree nu dhoowwe anniisaa biyya turaafamee sabatu gubate addunyaatu iyyee waa'ee kee dubbate samiitu mandi'ee dachiitu baqaqee biyyoota irra jigee awwaale haqa kee maaltu nutti bu'e maaltu nutti gale jennee of gaafachaa akeekaaf kaayyoo kee galma kee yaadachaa dubbii dachaa ta'ee nu dhibe ciigoonsaa meeka inaafiiki wallaal dubbii dachaa ta'ee nu dhibe ciigoonsaa meeka inuuf hiiki wallaalle hiibboosaa akkuma nu dhibe sis dhibeeree laata moo dhagaatu affeelamee dinnicha fakkaata suuqatti gatuudhaaf moofadhaan maranii qallattus dhugaa kee kutuu dadhabanii xiiqeffattuu dhiiraa michuu nama hundaa ija nu jaamsani qaroo saba guddaa hacee ilma hundee kanniisa guddattu boru hojiin hiikta waan irra dubbattu xinnaaf guddaan jettu walqixa jaalatta qomoo kee abdattee lammiidhaan dhaadatta Oromoo koo jetta saba keetiin boontee lubbuu deebiin qabne nuyiif aarsaa goote dubbattee hin fixxu waa'ee oromummaa jirra jettee faarsitee tokkummaa nutis boolee jirra jennee gamtaadhaan lallabnee gaafa as deebinuuf biraa sidhamne amanuus rakkannee abjuu nutti fakkaatee dhiira leenci baqate hacee koo sareetu si nyaate. Waa'ee keenya silaa dhiisan naman dhiisu jettee nutti himtee gaafa si dadhabe cinaachi kan kee ciisu gullalleen kan tufaa gaafa ati jettu daandii qabsootirra dhaloota akeektu gaafiin finfinneedhaa qabsoon itti cimtee diina garaa gubdee dhugaa itti himtee maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafata taati tokko du'ee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati jettee dubbii qaataa fixxee lafa goote atuu duunee banna malee kan si galaafate nagaan hin jiraatu of waraanti malee baajiin lafan haatu loowwan keessa oola kormi jabbii nyaatu fageenyan barbaannu deemnee bakka biraa bineensi si nyaate achuma 4 kiiloo sana keessa jira qaroo nu jaamsanii gurra nu muranii morma nu muruuf deemu gaafa tutturanii qaroo tokko dhabne hin dhabnu kan biraa isa si nyaatetu ammas yuusaa jira miila nu sakaalee kan deemsa nu dhoowwe mul'ataan argitee dambalii aartiitiin dhaamsa dabarsite walaloo fi yeedaloo sagalee kiilolee jechi kee gaachana diina nurraa qole diinni Oromoo fi farri Oromummaa 2-3 miti tokkoo fi tokkuma dhaabbachuu dadhabee daaddeedhaan gugguufee warri miila qullaa deemee nutti dhufe surree dhaabbachuu dadhabee daaddeedhaan gugguufee warra miila qullaa deemee nutti dhufe surree itti binnee saawwan itti foonee diinqa gola keenyaa akka rafu goonee keessummaatu keessa keenya nu qabate gullalleetu qe'ee isaarraa baqate kaleessa fi har'a borullee hubattee diina keenya guddaa naafxanyaa ta'uusaa ifatti dubbatte kan wadalli harree ba'aasaa dadhabe farda keenya hatee geeraruu jalqabe hattuusaa qabdeetta farda siidaa dabalee gantuutu si nyaatee si hanqise malee gorsaa fi dhaamsa kee otoo garaa qabnu dhandhamne amma ati nuuf geesse siif ga'uu dadhabne
ati Oromoodhaaf dhuguma qaaliidha qaalii caalu warra dhugaa kee dhokseetu ati Oromoodhaaf qaaliidha qaalii caalu warra dhugaa kee dhokseef dhuguma qaaniidha qaanii caalu lubbuu isaa caalaa si jaalata sabni bakka kee du'ee si kaasuuf ni dadhabe namni. Nutis galmaan geenya jabaannee kaayyoo kee bilisummaan haqna imimmaan aayyoo kee gantuutu si nyaate bitaasitti dhuftee dhugaaf wareegamte haqarratti kufte amma reefu nuuf gale dubbiin oolee bulee lubbuun jiraachuun kee diinaaf yaaddoo ture fakkeenya dhalootaa urjii guddaa aartii daandii kee qabannee jirra nuti martii maqaa kee faarsina waamne amma seenan kee hin badu itti jaarra galma tulluu guddaa taatee halaalaa mul'atta dhaloota keessatti baay'attee dubbatta tarree gootowwanii gadi dhiifne xurree dantaa keetiif jettee kaayyoo kee hin gurgurre kichuu si kutanii reef ol adeemta utuu nuuf jiraatte waan baay'ee hojjetta maal godhure harkaan hin qabanii gaaddidduu fi hiree gaabbiif eegen duuba jedhan mitiiree madaa kee okkollus kunoo har'a geenye jirra hunda baachaa baasaa dandeenye xiiqii fi hamilee siif kennee kutannoo hedduu gumaachite dhalootaaf kutannoo xiiqii fi hamilee siif kennee kutannoo hedduu gumaachite dhalootaaf hubannoo jireenyaan du'aa hanqannee duunanis gumaa dhabnee bara hedduu isaan baannee jiraanne callisaa amma immoo asiin nutti dhufanii aceekoo maaliree mallisaa ammas nu gaafatte gaafii isa dhumaa maal jedhee sitti himaa deebiinsaa maalumaa erga sidhamne kunoo waggaa tokko guunnee jiruu laanqoo jiraanna hamileedhaan duunee diinni nu se'attee qalbii nu cabsite waan nu keessa jirru yeroo tokko kaatee otuu ijaan argite jaallan kee jajjaboon kuun biyyarraa ba'ee gariin mana hidhaa kaan immoo si waliin du'ee biyyoo ta'ee oromummaa cabsuuf dhagaa warra kaabaa nurratti guurame ni salphanne jaaloo gurran nu murame akka taanes taanuu dandamannee naasu gumaa lubbuu keetii waaqayyo haa baasu akka taanes taanuu dandamanne naasu gumaa lubbuu keetii waaqayyo haa baasu.